Welcome back. This video is dedicated to every hardworking student striving for excellence. In this session, we are targeting the logic core of your midterm exam about increment and decrement operator and writing C++ program that calculate area of different shape like circle, triangle, rectangle, and so on. If you stay focused and practice the example we do today, you will achieve your goal. Make sure to like, subscribe, and share this video. Let us start our coding. What are the shape? You can say circle. You can say triangle. Any. You can say rectangle. Whatever. This for now, we do it only this triangle. Calculate area of shape. You can say here hash include IOString. Then using namespace std. Using namespace std int main. Take block of or body of the main. The first one, write, use let's say multiple line comments. Amasitti akkamitti area shape garaa programmii barreessuun ilaalla jechuudha. Shapeota garaa triangle, rectangle, circle, any other rhombus. Kanaafuu wanta kana hojjechuu. አሁን እዚህ ላይ ምን ነው የምንሰራ? የተለያዩ ሼፖችን ኤሪያ እንዴት ካልኩሌት ማድረግ እንደምንችል ነው የምናየው እዚህ ጋር። የሬክታንግል ይሁን የትሪያንግል፣ የሰርክል፣ የሮምቦስ whatever. ሶ አሁን እሱኛውን ፕሮግራም እንጽፋለን ማለት ነው። ተከታተሉኝ። return is 0. Write C++ program that takes radius base height from user and calculates area of triangle and circle. Kanaaf iyyuu salphaatti maal barbaachisa? Radius, base, height. Radius maaliif nu barbaachisa? Circle, area circle hojjechuu. Base if height immoo area triangle nu barbaachisa jechuudha. አሁን ማትማቲክስ ኤሪያ ኦፍ ሰርክል ለመፈለግ ምንድነው ማወቅ አለብን? ራዲየስ ማወቅ ያለብን። የትሪያንግል ኤሪያ ወይ ደግሞ ስፋት ከፈለግንስ ቆዳ ስፋቱን ከፈለግን ቤዝ እና ሄድ ያስፈልጋል። እና የኛው ከየት ነው የምንወስደው? ከዩዘር ወይ ደግሞ ከኪቦርድ። wantoota kana lama sadan isaanii keyboard ላይ yookaan user fudhannee waan gaafatamne sana hojjenna jechuudha. So this is your comment. You can say this is multiple line comment. Okay. Let's say int r, height, base. These are integer. Int, radius, height, base. What about the area? Area al tokko floatii yookaan dabalii ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu daataa ibsanii jiru qabna. Area. አንዳንዴ ኤሪያ ካልኩሌት ስናደርግ for example pi
3.14 ስለሆነ እሱኛውን በቁጥር ስናባዛ ፍሎት ሊመጣ ይችላል ሪዛልቱ፣ ወይ ደግሞ ደብል ሊሆን ይችላል። ለዛ ምን ማድረግ አለብን? የኤሪያ ዳታ ታይፕ ፍሎት ወይ ደብል ማድረግ ይችላል። አቶ ቶኮ ኤሪያ ኦፍ ሰርክል ጋር ባኑ ፓይን ሰዲ ጡቃ ቶኮ አፉር ቀብቺ ሰዲ ጡቃ ቶኮ አፉር ከነሞ ጋፍ ለኮፍት ባይዝ ነው ደብል ዮካን ዴሲማል ፖይንት ፊዱ ደንዳ ከናፉ ማጀና ዳታ ታይፕ ኤሪያ ኬኛ ከን ትሪያንግሊስ ካተው kan circle maal jechuu qabnare double jechuu nurra jira. double circle area sorry comma triangle area. So you can keep in this way. ለምንድን ነው ደብል ያለው እዚህ ጋር? ቁጥሩን በፓይ ስናባዛ ዴሲማል ሊመጣ ይችላል። ይሄኛው ደግሞ 1/2 ታይምስ ቤዝ ታይምስ ሄድ ስንል ይሄኛው ዴሲማል ሊመጣ ይችላል። እዛ እስከ ከንስም ቤኩ ቀብደኒ let's say circle is equal to what? Pi 3.14 times r times r ይሄኛው ከዛ ለይሄኛው ቁጥር ራዲየስ ስኩዌር ስናባዛ ዴሲማል ይመጣል። ላይታት በገቹ ቀብስቲ ሰርክሊን ኤሪያንሳ ከነ ዋንት area of the circle here. The other area of triangle 1/2 times base times height. So also this will be what? Double of lots. Kanafi kanuti double jenne area circle fi triangle kana. So let's take from the keyboard. C in radius, or you can say C out. Kuni dirqamiti garu waan hojjetaa jiru sana kan nu hubachiisuuf gochuu dandeenya. Enter radius value. Enter radius value here. C radius. The next, enter base and heights. Base and heights value. Then the next you can say C in base, C in heights, semicolon. Don't forget to make this one new line. በቀላሉ አሁን ከኪቦርድ ወስደን እንደማለት ነው። ሂር እቺኛ ኢንተር ራዲየስ ኦፍ ቫልዩ ምን ሰራ ነገር እንዲጠቁም ነው እንጂ ቲስታት ኢምፖርታንት እስከዚህ አስፈላጊ አይደለም። ግን የምትሰሩት ነገር ክሊር እንዲሆን ለሌላ ሰው ክሊር እንዲሆን የኛው ሜሴጅ እንጽፋለን። ከፈለግነው ማጥፋት እንችላለን። ተንስኛው አስፈልገው ከፈለጋችሁ ደግሞ ይቀመጥ ካላችሁ it make your code readable for other users. Kanaafu askanti maal goona inter change jenne kun inter radius kun namoonni garuu coding kee maal akka inni gaafatu akka beekaniifi. Kanaafi fayyadamne malee dhiisuu danda'u barbaanne. Garuu maal ibsa kuni wanta nuti hojjechaa deemnu sana maal akka ta'e salphaatti akka hubatamuuf gargaara jechuudha. This message enter then seen from keyboard the radius. So don't forget to add semicolon. The same thing ከዛ ቀጥሎ new line enter base and heights value. Enter triangle. Enter circle radius value, triangle base and height value. See in. So what this one? Area of the circle here. You can take
area of the circle is equals to 3.14 times radius semicolon. Then C out area of the circle. Area of circle. Then you can say here semicolon. Look here. Put on the new line. As kanatti wanta calculate godhe sana eessatti nuuf baasa dhufe asitti save godha. The same thing for this one. Area of triangle or triangle area. You can say is equals to 1.2 means 0.5 times base times height semicolon. This is simple. 1 over 2 jechuun 0.5 jechuudha. Kanaaf kana bulchadde. አሁን እዚህ ጋር 1 over 2 ማለት ምን ማለት ነው? 0.5 ነው። አንድ ሲካፈል ለሁለት ስንት ይሆናል? 0.5. This form. The next one, see out area of triangle. So you can keep here semicolon. You have to make new line this one. You have to make new line. So this is simple program. This is a simple program. A simple program. If there is any syntax error, check first. As kana keessatti syntax error akkasiin mudanneef seeraan ilaalladha waan as keessatti hojjettan. Irra deebi'aatii salphaatti barreessuu dandeessu. አሁን እዚህ ውስጥ ሲንታክስ ኤረር ካለ መፈለግ ግድ ይላል። አይተን ቼክ አድርገን ከዛም በኋላ ራን ማድረግ። Let's save first. So there is no error. Let's save area. Or you can say shape area. Shape area. Then save. So execute here. Enter circle radius. That's 4. What's area of the circle? 50 point. This what? Double or decimal. Enter base. Base equals to 8. 8 is equals to 5. So what the area of triangle? 12. So you can easily get your output in this one. You can amamo kan nuti ilaallu increment and the decrement operator kan jedhu. Increment and the decrement operator. Increments and decrement operator. Yeroo hundumaatti gaafonni kuni barattoota qormaata irratti baay'ee rakkisu. Barattoonni yeroo baay'ee qormaata gaafa hojjetanii asirratti challenge yookaan confusion adda addaa isaan mudata. Kanaafuu har'a salphaatti qormaata keessan akkasiin deebisuu dandeessan isin barsiisa. Isin immoo seeraan na duukaa bu'a. ብዙውን ጊዜ ተማሪዎች እቺኛን ኢንክሪመንት እና ዲክሪመንት አውትፑት ሲጠየቁ በጣም ኮንፊውዝ ይሆናሉ፣ ግራ ይገባቸዋል። ለዛ አሁን ዛሬ በቀላሉ ፈተናችሁን መመለስ እንደምትችሉ በቀላል ዘዴ ነው ማስተምራችሁ። ለዛ ተከታተሉ። increment and decrement. Here is your multiple line comments.
Or you can say, let's use it single line comment. That's enough. Single line comment. If you say plus plus x, this is what? Increments. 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 What do you mean this? Is equals to x plus 1 is meaning. X plus plus means is equals to x plus 1 means x plus 1. They are equal. You can keep in this way. You can keep in this way. X is equals to x plus 1. The meaning. X plus plus. So you can say increment operator. Kanaaf isheen kuni maal jechuudha? X jiru irratti tokko dabalu jechuudha. Kanaaf maal jenna? Increment jenna. The other one, you can say pre-increment. This is pre-increment. Pre-increment. The other one, you can say plus plus. Isheen kun immoo post-increment jenna. X plus 1. This means x equals to x plus 1. So this is post increment or post fix. Post increment or post fix. Pre-increment, post increment. Kanaafiyyuu loojikiin wantoota kan lamaanii tokkumaadha jechuudha. Asirratti loojikiin isaanii tokko garuu akkamitti hojjetu isa sana waliin ilaalla jechuudha. Wajjiniin ilaalla. ይሄኛው ሎጂካቸው አንድ ነው፣ ግን እንዴት ነው የሚሰራው? how to store in the memory, how to display on screen። አሁን እዚህ ላይ ልዩነታቸው ሜሞሪ ስቶር ማድረግና ስክሪን ላይ ዲስፕሌይ ማድረግ ነው። like that only printing and storing in the memory, that the difference። ሎጂካቸው አንድ ቢሆንም መቼ ሜሞሪ ላይ ስቶር እንደሚደረግና መቼ ደግሞ ስክሪን ላይ ፕሪንት እንደሚደረግ ይለያያሉ፣ እንደ ስማቸው ማለት ነው። ልክ ፕሪ መጀመሪያ ሴቭ ያደርግና ዲስፕሌይ ያደርጋል። ፖስት ሴቭ አድርግና በኋላ ዲስፕሌይ የሚያደርግ ከናፈስ ከነቂስማኒ አደ ከንሳን ጎዱ የሮት ኢሳን ሜሞሪ ሴቭ ጎዳኒፍ ስክሪን ረቲ ዲስፕሌይ ጎዳን ዮካን ፕሪንት ጎዳ ፕሪንክሪመንቲኒ አኮ መቃሺ አርጊተኒ ማልጎቲ ስክሪን ረቲስ ጀልቀባ እደ ሴቭ ጎቴ ማልጎቲ እደ ፕሪንት ጎቴ ሴቭ ፖስቲንግ ገሩ አካሰናሊቲ አካሰናሊቲ ሶ this is the logic. This is increment. Increment operator. Prefix, postfix. Prefix, postfix. Logically, they are the same. Logically, both are the same. Both are what? The same. Logically, both are the same. Let us start. Let us start. In this one, in the first, you can say, in the first, pre-increment means change first, change first. Change first, then use. Then use. Change first in pre-increment. Change first, then use. In this one, look, in this one. Use first, then change. Is the difference. Change first, then use. Use first,
then change. That the difference. Kanaafi isa jalqabaa kanarratti jalqaba tokko itti ida'ata otoo ittiin fayyadamiin. X kana value ishee otoo fudhatiin tokko itti ida'eetu sana booda jalqaba jechuudha. Chinya መጀመሪያ ምን ነው የሚያደርገው? መጀመሪያ x value ላይ አንድ ጨምርና ከዛም በኋላ ይጠቀማል ያን value። እሺ ለመፋኩል ሞ ኦቶ value tokko itti ida'in isuma jiru sana fayyadamti dursa. Edda fayyadamtee kaatee moo value tokko itti ida'ati. እቺኛ ላይ ምን እንደምነው መጀመሪያ ያለውን value ተጠቅሞ ከዛም በኋላ ነው አንድ የሚጨምርበት። ፖስት ኢንክሪመንት ደግሞ ፖስት ፊክስ ላይ እንደዛ ነው የምሰራው። ሌታስ hash include iStream using namespace stt int main. It is body of this code. Int x is equals to 5. This is our variable and that's value already initialized. The value initialized. The value here initialized. Cout plus x plus x. What the result of this plus x? You can say here plus x here. What the result? You have to keep here semicolon, return here, return there. What the results? yeroo baay'ee wantoonni akkasii gaaffii keessatti waan dhufaniif of eeggachuu qabdu. Osoo gisee እዚህ አይነት ጥያቄዎች ፈተና ላይ ሲመጡ መጠንቀቅ አለባችሁ። What the result? This plus x mean add increase by 1, or you can say increase by 1 before use using the value. Increase x by 1. Increase x by 1 before using the value. So what the value of x here? It is 5. It is 5. Before counting this one, int x equals to 5. Before displaying this 5, it should have to increase by 1. That mean x is equals to what? 6. X equals to what? 6. So what the result of plus x? Let us see. Prefix increments. Askarratti waan isin beekuu qabdan salphaadhumatti sistema salphaa. X'n keenya 5dha. Plus kun jalqaba x dhufte jennaanii ammuma as kanatti maal goona? Tokko 5tti ida'uun nurra jira. X kanatti ida'an. Ammuma jalqaba otoo ittiin fayyadamiin. Otoo displaying godhiin maal goona? Asirratti tokko ida'ana. Maaliif jalqaba dhufe kaa? Prefix jenna. Ishee kana yookaan pre-increment jenna. Kanaaf maal taati x'n keenya asirratti 6 taati tokko itti ida'ani. Kanaaf 6tu nuuf baha jechuudha. Kanatti 6tu nuuf baha jechuudha. አሁን እዚህ ላይ ማወቅ ያለባችሁ ኤክሳችን ቫልዩ 5 ናት። እዚህ ጋር 5 ናት። ሲአውት ፕላስ ኤክስ አለ። ይሄኛው ፕላስ ከኤክስ ቀድሞ ስለመጣ ፕሪፊክስ ነው የምንል። እንደዛ ምን ማለት ነው? አሁኑ ምንም ፕሪንት ሳይደረግ ኤክስ ቫልዩ ላይ አንድ ጨምር ማለት ነው ትርጉሙ።
አሁን እዚህ ጋር 5 ስለሆነ ምንም ሳያረግ ወይ ፕሪንት ሳያረግ ምን ያደርጋል? 5 ላይ 1 ይጨምራል። የዛኔ የኛ 5 ስንት ነው የምትሆነው? 6 ይሆናል። ከዛም ሪዛልቱ እሱ ነው ማለት ነው 6ቱ። እዚህ ጋር ጥንቃቄ ፕላስ ፕላሱ ከኤክስ ቀድሞ ስለመጣ እዚህ ጋር ፕሪፊክስ ስለምንለው ትርጉም ምንድነው? መጀመሪያ አንድ ኤክስ ቫልዩ ላይ ጨምር። እዚህ ጋር ስንት ይሆናል? ኤክሳችን 6 ነው የሚሆነው። ከዛም በኋላ 6ን ስክሪን ላይ ዲስፕሌይ ያደርጋል። ኦፌ ገቹ ቅዱስ ከነቲ አማስ ረንዴቢያ ኤክሲን ኬንሻይዳ ዋን ta'eefi ፕላስ ፕላሲን ኩኒ ኤክሲ ዱራ ጅርቲ yoo ta'e yeroo hundumaati ቫልዩ as kana jirutti tokko dursii ida jechuudha. Otoo iskiriin irratti displeen godhiin tokko itti ida'ii jechuudha. Kanaaf 5 kana irratti tokko yoo ida'e meeqa ta'a? 6 ta'a. Ammaan booda 6 ida'ee use change person jenne kana change first. Kanaaf maal taate eksiin koo 5 irraa gara 6tti change ta'eera. Isa booda maalan godha? Use iskiriin irratti display godha jechuudha. Like this one. So let us or look here. X equals to 6. X plus plus or plus plus x. This is plus plus x. Plus plus x is equal to 6. Okay. What the next? What the next? What the next? What about if you asked x plus plus? Then see out x plus plus. As kanarratti moo maaltu ta'a? Kan beeku qabdani. As kanarratti moo loojikiin isaa utuu iskiriin irratti displayin godhiin maal godha? Ishee kana. Otoo iskiriin irratti displayin godhiin yookaan meeru seeviin godhiin dursa baadiyyuma kana fudhata jechuudha. Garuu asitti hiikti isaa maa inni tokko itti ida'uudha. Asirratti jijjiirama tokko iyyuu hin qabu. Amma as kanarratti vaariyaabilii tokko irratti homayyuu jijjiiran qabu. Yoom inni addaddummaa qabaatu? Yoo vaariyaabilii 2 ta'e. Yoo vaariyaabilii 2 ta'e addaddummaa isaa argina jechuudha. Vaariyaabilii 2 yoo ta'e qofadha. So isheen kuni gaafa hiikatti ilaannu meemorii irratti meeqatu display ta'a? Isheen kuni postii kana keessatti. Postii keessatti vaaliyuun nuti qabnu 5dha. Meemorii irrattis dhaqxee 5tu display ta'a? No, 6tu display ta'a. As kana keessatti differensiin qabaatu vaariyaabilii tokko irratti. Vaariyaabilii tokko irratti differensii hin qabaatu. Amma increment goonee asitti kun maal inni? Increment tokko itti daaneerra. Tokko itti daaneerra. Kanaaf kun maal taate jechuudha? 6 taati. Vaariyaabilii tokko irratti addaddummaa hin qabu. Gaafa expressionii vaariyaabilii tokko isaa ol ta'u expressionii keenya compoundii gaafa ta'u qofa addaddummaan isaanii. Asirratti beekachuu qabdu. Kunis 6 fida. Garuu yoom addaddummaan isaanii? Gaafa compound expression yookaan statementii fayyadamnudha. እዚህ ላይ መጠንቀቅ ያለባችሁ እኛው use first before changing the value. Changing the value. Before changing the value. Use first before change what? The value. X also 6, the same. The same. Kanaaf as kana keessatti confuse ta'uu hin qabdan. XX variabiliin keenya x qofaadha yoo ta'e garaagarummaa hin qabu. Garaagarummaa maa inni hin qabu jechuudha tokkuma. Kunis jaama print godha, sunis jaama print. Garuu orderii loojikii isaanii akkaataa kanaati jechuudha. Let's save. Save. Look, what's this weight?
As kana keessatti post increment yookaan post fixii keessatti iskiriin irratti display kan ta'u memory irratti store kan ta'u adda addadha. Iskiriin irratti display kan ta'uu fi memory irratti save kan ta'u adda adda. As kana irratti valuun keenya +1 memory irratti store taati dhaqxee lakkoofsi 6. Garuu iskiriin irratti kan nuti arginu lakkoofsa 5dha. Maaliif? Post fixii waan ta'eef. Post fixii yookaan post increment waan ta'eef memory irratti lakkoofsa 6 save godha dhaqee. Iskiriin irratti garuu lakkoofsa 5tu display taati. Postidha. Postidha. Post. Kan adda baasuu qabna. Post. Ishee kana adda baasuun barbaachisaadha. Next one. Plus x plus plus equals what? 5. 5. What the value of x? What the value of x? See out. Amma asirratti x keenya ishee memory save taate display nuuf godha. X. Maalan siin jedhe jalqaba. Jalqabaa lakkoofsa 6 irratti tokko ida'ee memory irratti save godha. Garuu iskiriin irratti kan nuti argannu mooyu 5 qofaadha. Postidha waan ta'eef. Amma gaafa x barbaannu moo maal godha? Ishee memory keessaa sana nutti hima jechuudha. Ishee memory keessaa sana display nuuf godha jechuudha. Look here. X is 5. X plus plus is 5. X is what? 6. Let's make it this one, new line. Make it new line. Salphaatti hubachuu dandeessaniif new line irraa go. Silaa ጥንቃቄ ማድረግ ያስፈልጋል. Look this the difference. Plus plus is equal to 5. ሜሞሪ ውስጥ ሴቭ አድርጓል ግን ስክሪን ላይ እቺ 5 ነኝ የምትታይ። አሁን ተመልሰን ኤክስን ስንጠይቅ ሜሞሪ ውስጥ ያለውን ቫልዩ 6 ይሰጣናል ላይ this one. So you have to know this difference. You have to know this difference. ከየት ነው ያመጣኛው 6? መጀመሪያ ሜሞሪ ላይ x + 1 ሴቭ አድርጎታል ግን ስክሪን ላይ አያመጣም። ለምን አያመጣም? ስክሪን ላይ ፖስት ስለሆነ ነው። ዲስፕሌይ ካረገ በኋላ ከዛ በኋላ ነው የኤክስን ቫልዩ የሚያመጣው like that. The same thing ወደ መጀመሪያው እንመለስና የኛው ኒውስቲ x this one this value አሁን እዚህ ላይ ምን ነው የሚሆነው? ስክሪን ላይም ዲስፕሌይ የሚደረግ ሜሞሪ ውስጥም ሴቭ የሚደረግ አንድ አይነት ነው። 6 ነው ፖርፖስ ለሁለታቸው ምንድነው? This one you can see. Have you seen the difference? Prefix ላይ ምን ያደርጋል? ስክሪን ላይም ዲስፕሌይ የሚያደርገውን ሜሞሪ ላይ ያስቀምጣል። ለምን? መጀመሪያ ነው ሁሉ ነገር ምሰራ መጀመሪያ ባይታስ። ፖስት ፊክስ ላይ ደግሞ መጀመሪያ ሜሞሪ ላይ ሴቭ አድርጎ የነበረውን ቫልዩ እንዳለ ደግሞ ስክሪን ላይ ያሳይ የነበረው ምንም ሳይቀየር ከራፍ ከሲሮ ገቹ ቀብደኒ ፕሪፊክስ ኬሰቲ ሜሞሪ ኬሳ ዳቄ አፕዴት ጎዳ ሴቭ ጎዳ ስክሪን ረትስ ሞ ኢሳ አፕዴት ተሰኑፍካ ፖስት ፊክስ ኬሰቲ ሞ 5 + 1 6 ዳቄ ሜሞሪ ኬሰቲ ኑፍ ካየቱ ስክሪን ረት ገሩ ቫልዩ መሼ ዱረ ጅቱ ሰነ ሙዲሳ ካናፊ ዳቃኒ ፖስት ፊክስ ደሚ post kind of jedhame kanaaf post increment. So let us see another example. Let us see another example. See out x plus plus x plus plus. Amma askanarratti of eeggachuu qabna. Amma wanti of eeggachuu qabnu askanarratti.
as kanarratti of eeggachuu nu barbaachisa. Change before use. Change the value the use. Use first. Use first. Then change. Then what? Change. Then change the value. Changing first, you can say change first the value, then use. Use first the value, then change. This is the meaning. Let's save. As kanarratti maaltu ta'a? As kanarratti akkuma sila sinin jenne x'in plus kuni plus x'in kuni jaatu display ta'a. Amma garuu kan ilaalu qabdan meeqatu save ta'e jira? Jaarra jira. Kuni jaadha. Jaatu save ta'e jira as kana keessatti. X plus kun immoo maal ta'a? X'in keenya jaarra ga'e memorii keessa kan jiru jaadha waan ta'eefi X plus inni jennus maal? Innis jaadha. As kanatti isuma as kana jirutu display ta'a. As kanarratti immoo wanti nuti argannu maal ta'a? X'in keenya jalqaba jaatu jira as keessaa. X gaafa gaafatamu memorii keessa kan jirtu maal dharee? Torbadha. Kanaaf akkaataa kanaan output keenya ilaalla jechuudha. Akkaataa kanaan output keenya ni ilaalla. Of eeggachuu qabdu. Yoo gaaffii akkanaa gaafatamtan jalqaba maal ta'e 5 isa ture sana jaatti jijjiiree amma memorii keessa meeqatu jira? Jaatu jira. Postiin kun immoo memorii keessa meeqa jira? Jaatu jira. Garuu iskiin irratti kan nuti arginu memorii keessa torbatu jira. Sorry. Ishee kanarratti jalqaba jaatu jira waan ta'eefi postiin kun maal godha? Jaa sana gara torbaatti jiree memorii keessatti barreessa. Garuu iskiin irratti kan nuti arginu immoo jaamasi jirudha. Inni memorii irratti barraa'e gaafa gatii x nuti gaafannu gatii x kana gaafa gaafannu meeqa nuu kenna? Torba nuuf kenna jechuudha. Kanaaf akkaataa kanaan salphaatti hojjechuu dandeessu. Salphaatti hojjechuu dandeessu. Save. አሁን እዚህ ጋር ጥንቃቄ ማድረግ ያለባችሁ ይሄኛው ፕላስ ፕሪፊክሱ ኦልሬዲ 5ን ወደ 6 ቀይሮ ሜሞሪ ላይም ስክሪን ላይም ስንት ነው የምጽፈው? 6 ነው የምጽፈው። ማን ፕሪፊክስ ሜሞሪ ላይም 6 ጻፋል፣ ሴቭ ይሆናል። ስክሪን ላይም 6 ነው የምጽፈው ሁለቱንም። ይሄኛው ፖስቱ ደግሞ ምን ያደርጋል? ወዳውኑ 5 ላይ አንድ ጨምሮ አሁን እዚህ ጋር 5ቱ ወደ 6 ተቀይሯል። የኛ ቫሉ አሁን እዚህ ጋር 6 ናት። የኛ ቫሉ 6 ነው። ይሄ 5 ተረስቷል፣ ሪቢክቲሷል። ለምን ቦታ ይዞ ያለ አሁን 6 ነው ሜሞሪ ውስጥ። ይሄኛውን 6 አንድ ጨምሮ ምን ያደርጋል? 7 ሜሞሪ ላይ ይጽፋል። ግን አሁንም እኛ የምናየው 6 ነው ፖስት ስለሆነ የኛው 6ቱ ተቀይሮ ወደ ሜሞሪ ሴቭ ሆኗል ወይም ተልኳል ወደ ሜሞሪ። እስካሁን ስክሪን ላይ የምታይ የኛው ፖስት ስለሆነ 6 ነው አሁን ራሱ። እስቲ አሁን እኛ ኤክስ ብንጠይቅ ደግሞ ሜሞሪ ውስጥ ያለችዋን 7 አንድ ጨምረው ያመጣል ይችላል። ሜሞሪ ውስጥ የነበረችው ለኪስ ከናፍ አካታ ከናን ሰልባቶች ኢስራኒት look here the difference. plus x ini jada prefix ida waan ta'eef memory irratti iskiras kan jiru jada. X plus ini immoo memory keessatti save kan ta'e torbadha. Garuu amma iskirratti kan nu agarsiisaa jiru jaadhuma jalqaba as jirtu kana. Gaafa nuti x gaafannu immoo dhaqee ishee memory keessa jirtu sana nu fida. Memory keessa jirtu nu fida.
So you have to see all this. This is how you can use. How you can use. So let us use another. Let's copy this code. Amma mo maal hojjennu decrement yaada. Decrement. Let's say let's increment only. Let's increment. Let's increment. Let's save here. Save here. Let's how to use in expression. How to use in expression. How to use in expression. Here is your how to use this one. How to use. Increment operator with expression. With compound statement. With compound statement, you can see. With compound statements. Look. Compound statement. Let's avoid this all. Let's remove this. You can say compound increments. Compound increments. Save. Here is the value. Here is the value. Here int is equals to 5. Int is equals to what? 5. How we can do? Let's say here k is equals to 10. K is equals to 10. Then another int results. Int results is equals to k plus k plus 5 plus 5. Then semicolon. Amma kan salphaatu hubachuu qabdu. Int x is 10. Int result is equals to x plus 5. What do you mean? አሁን ልዩነቱ መጣ እዚህ ላይ ነው። ኮምፓውንድ ስቴትመንት አደዱማ isaanii kan nuti hubachuu dandeenyu kan positive kan pre as keessatti maal keessatti compound statement kan keessatti. This is a compound statement. Compound statement. So you can say cout results. Cout results. What the results? Then cout k. What the difference? So you can say here results is equals to here, then k is equals to here. Kanaaf as kana keessatti addadummaa isaanii argina jechuudha. Keessaayoon vaaliyoon x naati. Wade x hin qayyaraati. This is x. Kanaaf amma addadummaa isaanii asitti ilaalla. ከቀደሙ ጋር ልዩነታቸው እዚህ ጋር ነው የምናየው. This is prefix. Okay. Before adding x to 5, make increment x by 1. What here? X equals to 11. First. Jalqaba maal goona? X kanatti tokko ida'anna. 10 waan ta'eef simee 11 ta'a.
Kanaafuu 11 ida'uu 5 meeqa taaree 60. Have you seen the difference? X'n keessatti tokko waan itti dabalamteef meeqa taate 11. 11 ida'uu 5 16 jechuudha. Akka kanaan deemna. አሁን እዚህ ላይ መጀመሪያ ምን ማድረግ ከአምስት ጋር ሳንደምር መጀመሪያ እቺኛው ነው የምንሰራ ፕሪፊክሷን እቺ ማለት ኤክስን በአንድ ጨምር ማለት ነው 11 ይሆናል 11 ሲደመር 5 ስንት ይሆናል 16 መጀመሪያ ይሄኛው ሳይድ ነው መሰራት አለበት ኢንክሪመንቱን ነው የምንሰራ መጀመሪያ ከዛም በኋላ ወደዚህ the first this is ምን ነው እዚህ ጋር the value 60. So let us see save what the value of የኛው ኮመንት አደረገው እንዳይነበብ ኮምፓይለሩ እንዳያይ የኛው ተደብቋል ኦሬዲ አከሙልስ ነው ማለት እንግዲህ ኮመንቲንግ ወዲ አከን አርገምኔ ሪዛልት ካን ሃይላሉ መጀርቀ this what the result equals to 60 the same thing. What about x? X is 11. X is what? 11. Here it is. You can keep here safe. My x is 11. Result is what? 16. Make it new line here. ሰሎክ ኤክስ መጀመሪያ ኢንክሪመንት ሆነች 11 ናት ሪዛልታችንም 16 እንደዚህ ነው የሚሰራ ማለት ነው ከናብ ጀልቃ ማልታቴ ኤክሲን ቫልዩ ፌ ኢንክሪመንት ጎደቴ ሰረቦደ ሻንቲ ጋፍዳን ኩዳ ጃታቴ ከናብ ኤክሲን ከመቀቹ ኩዳ ተቆቹ ይሄኛው ምን ውስጥ ነው ፕሪ ኢንክሪመንት ኢን ፕሪፊክስ pre-increment with compound statement እንላለን ነው pre-increment with compound ብዙ ጊዜ pre-increment ወይም prefix እስከዚህ ማስቸግረው ሁለቱም ይቀየራል ወዳው ቫልያቸው የዚህኛው የኤክስም ይቀየራል ወዳው the difference is in postfix or post increment let's copy go to the postfix. Let's make it this one post increment or postfix in compound statement. This is not xx. I need this plus. So, what the result here? Look. Askana keessatti maal isheen kuni post fix ida yookaan post increment ida post increment x plus 5 x plus ida'u shan jechuudha naaf ishee kana akkamitti hojjeta አሁን እዚህ ጋር ጠንቀቅ ማድረግ ያለባችሁ የኛ ፖስት እንዴት ነው የምሰራው እዚህ ጋር እንዴት ይሰራል x plus 5 ማለት ትርጉሙ ምንድነው አሁን እዚህ ጋር x plus እንዳለ ስንት ነው ማለት ነው 10 no change እዚህ ጋር የኛ x value 10 ናት ምንም አይቀየርም እዚህ ጋር then after 10 ሲደመር 5 what the result 50 እንደዚህ ነው ማለት ይሄ ምንም አይቀየርም አሁን እዚህ ጋር ምንም አንቀይርም ገና በኋላ የኤክስን ቫልዩ ስንጠየቅ ነው x plus is already as is 10 ምንም አንቀይርም እዚህ ጋር ይሄኛውን ከደመር ከ5 ጋር ተደምሮ ካለቀ በኋላ ከዛ በኋላ ነው አንድ የምንጨምርበት x ላይ የx ቫልዩ ይርጋ ማለት ሆነ x plus ይንኩን አኩማ ጅርቱ ሜቃ ለኮሰ ኩዳን ነው ባፍቲ ለኮሰ ኩዳን ኢደኡሽን ሞ ሜቃ ኩዳሽን ኢዳ so what the result
the result is equals to result is equals to 1 5. What is x? X is equals to 16. Sorry, 11. X equals to 11. It is post. አሁን ልዩነቱ ይሄኛውን ስንሰራ ነው። when we do this one እዚህ ላይ ምንም አንጨምርም። x ++ 10 እንዳለች ነው የምትቀመጥ ሲደመር 5 15 የx ቫልዩ ስንጠይቅ ደግሞ ሜሞሪ ውስጥ ሴቭ ሆኖ ቅድም +1 ኢንክሪመንት ባይ 1 ሜሞሪ ላይ ደብቆ ነበር እሱኛ ነው የሚያመጣ is the answer. Kanaafiyyuu akkaataa kanaan salphaatti qormaata keessan hojjechuu dandeessu. Qormaata keessan salphaadhumaan akkaataa kanaan hojjechuu ni danda'ama jechuudha. Save. Run. Look here. Result is equal to 15. X is equal to 11. This is in increments. In what increment? Post increment. Let us go to decrements. How to work in decrements. In decrements. So let's copy this one. Go to decrements. Here is decrement operator. Decrement operator. Decrement operator. Decrement operator. So let's avoid this all thing. Let's use x is equal to 5. Ammas kanatti x in keenya 5 dha. Kanaaf akkamittiin hojjeta? See out minus x here minus x semicolon. ይሄኛው እንዴት ነው የሚሰራው? እዚህ ላይ ማየት አለበት። መጀመሪያ ያለነው እስካሁን ኢንክሪመንት ዲክሪመንት ደግሞ እንዴት ይሰራል? እንዴት ነው የሚሰራ እዚህ ላይ? አሁን ይችኛ ልክ እንደ ፕሪ ኢንክሪመንት ፕሪ ዲክሪመንት ኦፕሬተር አሁን እዚህኛው ላይ ከፕሪ ኢንክሪመንት ጋር ይመሳሰላል። ቀድሞ ነው መሰራ ይሄኛው ራሱ ባልወል ፈካቱ አሪኩኒ ፕሪ ኢንክሪመንት ይፋነ አማላ ተቆቃ what do mean this one before -1 from x before ልክ እዚህ ጋር ምን ያደርጋል? ከ5 1 ይቀንሳል። ስንት ሆነ? እኛ ዲሳት ምን ይሆናል ማለት ነው? -x 4 ነው የሚሆነው። ሌላ ኤክስን ብትጠየቁ 4 ነው የሚሆነው። እዚህ ጋር ኮምፒዛቶ ኤክስም ሁለቱም እንደው የሚሆነው እዚህ ጋር 4 ይሆናል። ለምን? ሜሞሪ ውስጥ ያለም ይሄኛው ነው። ስክሪን ላይ ዲስፕሌይ መደረግ የራሱ ነው። ከናም ይገጩ ካን ቀብደኒ ጀልቀው ማሲቲ ካን ቀብነ ዋን ዴፊ -x ቹኒ ሻኒራቶ ኮርስ ሜከተ አፉር ከናፍ -x እንጂ አፉር ታይ ዮ ኤክስ ጋበተምኔስ ሜሞሪ ኬስ ከንጅሩ ሜከ አፉር ቱ ጅራ ሜሞሪ ኬስ this is so let us save pre decrement save. So let's execute. Look, x equals what? 4 minus x is equals to 4. This is pre decrement. Okay, what about see out x? What the value x? The same thing x, no difference. The same thing 4. Look, both are what? Minus x is 4. Also x is what? 4. Let me make this one new line to be make clear and visible here. Kanaaf lamaan isaaniiyyuu afuridha jechuudha.
Diskiirra kan jirtu afurii, meemoorii keessas kan jirtu meeqa? Afurmatu jirti. Ishee kan adda baasuu qabdu. Isheen kun ishee iskiirratti displee taate isheen jalqaba. Eksiin kun immoo isa meemoorii keessatti seef ta'e sanadha. Kanaaf pirii keessatti pirii inkirimentii isaa ta'u pirii diikirimentii keessatti wal fakkaataadha. Pirii inkirimentii keessatti tokko itti daanee keewwanna. Pirii diikirimentii keessatti immoo tokko irraa hir'isna. Kanaafuu pirii warri jedhaman lamaan isaanii inkirimentii isaa ta'u diikirimentii wal fakkaatu akkaataatti hojjetan. Okay. The next. What about posts? Let's go to here. Posts. Here is the challenge now. This is the challenge. እዚህ ላይ ምንም አይቀነስም። እዚህ ጋር ስትመጡ x ማይነስ ቫልዩ ስንት ነው? 5 ራሱ ነው። የኤክስ ቫልዩ ቢጠይቁ ሜሞሪ ውስጥ ያለ ደግሞ ስንት ነው? 4 ነው። this is the difference. አስከነ keessatti x ማይነሲን አመኑቲ x irraa tokko waan hir'isnu qabnu. ishee kana akkuma jirtutti postiidha waan ta'eef shanumadha riizaaltiidha sitti nuuf bahu. x maayinasi jechuun shanidha. Garuu meemoorii keessatti shan kanarraa tokko irratti seef taatee jirti. Displeen taane malee. Meemoorii keessa dhaqnee gaafa laallu mooyyuu by default meeqa tokko irraa irratti. Kanaaf akkaataa kanatti teessi. ይሄኛው እንዳለ ፖስት ስለሆነ 5 እንዳለ ይችላል። ምንም ሳንቀንስ እዚህ ጋር የx ++ ቫልዩ 5 እዚህ ጋር ፕሪንት ይሆናለች። ሜሞሪ ውስጥ ገብተን የኤክስ ቫልዩ ብንጠይቅ ደግሞ አንድ ተቀንሷል ከኤክሱ ከ5 አንድ ተቀንሶ 4 ይሆናል። like that let's save it. let's run. look here x minus equals 5 x what in the memory 4 kanaaf isheen jalqaba iskiin kan jirtudha. memory keessa garuu by default tokko irraa hir'isneerra. use first then change. Use first. Look here. Use first. X equals to this. Then change x equals to 4. This one. በቀላሉ እንደዚህ መስራት እንችላለን ማለት ነው። በቀላሉ እንደዚህ መስራት ከናፍ አከሰልባት ቆርማት ተጋጥፉ ጋቲ ከነ ዳቡን ይስፈንጭ ጋቲ ከነ ዳቡን ይንቀብደ የትኛው የዚህ አይነት ጥያቄ ከመጣ ፈተና ላይ በቀላሉ መመለስ መቻል አለባችሁ እና በደንብ ተከታተሉኝ። አምሞ ኮምፓውንድ ስቴትመንት ተከፍቶችን እኛ ይላሉ። አሁን ደግሞ ይሄኛውን ዲክሪመንት ኮምፓውንድ ስቴትመንት እንዴት ነው የምንሰራው? እንዴት መስራት ይቻላል? እቺ የመጀመሪያ እንስራና አንዲች ነገር እዚህ ጋር እንስራ። let's say come here, see out minus x is equals to minus x. Then see out x. What this one? ይሄኛው መሸወድ የለባችሁ። የዛሬ ጥያቄን ቢጠየቁ እንዳጋጣሚ ማወቅ አለባችሁ። አሁን እዚህ ጋር minus x 4 x ራሱም 4 ነው። ኦኬ አሁን እኛ ሜሞሪ ውስጥ ያለ ምንድነው 4 ነው። ይሄኛው የምጠቀመው የትኛው ነው? ይሄኛው 4 ነው የምወስደው። so x equals to what? x minus is equals to 4. then what the x is 3. ኦፔገቹ ቀብዳስ ኪስ ይሽን jalqabaakuni already wanta sila hojjenne wanteef moo inu rakkisu amma memory keessa kan jiru shanoton taane meeqatu jira? 4tu jira. shan irraanfatameera badeera shanin jiru memory keessatti. memoriin kompiitara isa dhumarratti hojjetamedha kan inni seef godhu isa duraan dagata. kanaafuu shan irraati maal ta'eera? xin keenya 4 ta'ee jira. xin keenya 4 ta'ee jira. amma kan nuti post increment kana irraa hir'isu shan irraa moo 4 irraati? no ishee kana irraati asirra ga'ee jira. asirra geenyeera. shan kana dagateera memory. kanaaf amma xin keenya meeqa? 4dha. kanaafuu post
Decrement gaafa goonuu homa tokko waan irratti hin jiru. Akkuma jirutti maal taati? 4 kanatu nuuf ta'a. 4 kanatu nuuf ta'a. Gaafa x gaafatan immoo amma x keenya meemooratti immoo meeqa seef ta'ee jira? Inni kun tokko irraa hir'isee 3tu jirti meemoorii irra. Kanaaf x gaafa gaafatamnu maal arganna ree? 3 kan arganna. Let's save it here. So run. Run. Look here. Let's make it to visible. New line. Let's make visible to you. So look here. Minus minus x 4. X minus minus 4. X equals to 3. ጥያቄ የዚህ አይነት ነገር ከጠይቃችሁ በቀላል መመለስ አለባችሁ። ኦፌገቹ ቀብዳ ስራት ጋፊን አከናስ ይወዱፈ ኮምፒስተው ይንቀበል So let's go to how to work on compound statements. Let's say decrements on compound statement. Compound statement. Decrement on compound statement. Let us use this one. Decrement on is a decrement operator on compound statements. So this is a simple. Let's remove this one. Remove this one. Here is. As your x equals to 10. X equals to 10. See out, not x, let's say, int, let's say results. Is equals to minus minus x plus 5. Here is semicolon. What the result here? What the result? Int results equals to minus minus prefix. Askanti maal jenna jalqabu maal goona x keenya 11 jira dafne tokko irraa hir'isna. Sorry. Tokko irraa hir'isna. X keenya 10 dha. Maal taati x? Kuni x keenya maal taati? 9 taati. This one. Jalqabu irraa hir'isna dafne. This pre-decrement. መጀመሪያውንም እንደምናደርገው ከኤክስ አንድ እንቀንሳለን እና ስንት ይሆናል? የኛ ሪዛልት ደግሞ ምን ይሆናል? what about results? እንደዛ ከሆነ አሁን ኤክስ ማይነስ ማይነስ 9 ይሆናል ከሆነ 9 ሲደመር 5 ስንት ነው የሚሆነው? 14። look here መጀመሪያ ይሄኛው መቀነስ ነው። 10 1 9 9 ሲደመር 5 14 jalqaba maal goona x irraa tokko hir'isna. 10 irraa tokko hir'isuu meeqa ta'e? 9 ta'e. x kun 9 taanaan 9 ida'uu 5 immoo meeqa taare? 14. See out. See out results is equals to results. Here is the results. See out. What's x? X. That is x. So keep it new line here. X actually 9 at 9. Save here. Compound decrements. So let's display x plus plus also x was are 9. Shenkunis minus minus x in sagali x in resulting here make are so 9 plus 5 equals to
9 plus 5 is equals to what? 40. The next, what the x? Results is equals to 1 for x plus what? 9 in 3 increments. Here is f. What the results? Look here. Result 40, x is equals to 9. Let us see cost decrement. Look here. Minus minus. Look here. Minus minus plus 5. So what the results? Here. X minus minus is equal to what? 10. No change. That means 10 plus 5 is equal to 50. As kanatti kan isin beekuu qabdan postiidha waan ta'eef as kanatti 10 irraatii wanti irratti hin jiru. Booda hir'ifna malee. Kanaaf 10 ida'uu 5 meeqa ta'a? 15 ta'a. እዚህ ላይ ማወቅ ያለባችሁ ከኤክስ ምንም ነገር አንቀንስም። በኋላ ነው የምንቀንሰው። ይሄኛውን ደምረን ከጨረስ በኋላ የዛኔ ነው 9 የምናደርገው። አሁን ልክ 10 እንዳለው ነው 10 ሲደመር 5 15. What the results? Is equals to 15. What's x? X is equals to what? 9. So let's execute. Look here. Result 15. X equals what? 9. የዘን ጥያቄዎች ከፈተና መቼም አይቀር ዛት ጥንቃቄ አድርጋችሁ መስራት ነው። ጋፎ ተካከና ቆርማታ irratti yeroo baay'ee waan gaafatamtaniif of eeggannootiin hojjechuu qabdu. Kanaaf yeroo itti aanu gaafota gara biraa isin qabadee har'aaf asuma irratti xumura. Dear students, if you are aiming to score high grade in your midterm exam, this is the most important video you'll watch. This video covers the core of your midterm exam content. I highly recommend practicing the examples we covered and manually tracing value of variable after increments and the decrement operation, including the prefix and the postfix. Study smart and let's achieve your goal.